Fuuf nuuf murteeysaadha. Namni muslima tahe, namni guyyaan inni jeyna tahu, guyyaan inni dhiira tahu, guyyaa gufuu fi gufaanni dhufe. Guyyaa waanni takka takka ta nama hin gammachiifne argamte, guyyaa sani guyyaa murannoo barbaachisu. Barattoonni keenya warri har'a carraa yuunivarsiitii seenuu argates, warri dhabelleen, wanni ati dhabde hin jirtu. Waa takka ati Rabbi biraa himi ka waa dhabde. Nama bira malee. Yoo arra waan kanarra kufte qofa Rabbiin sirra laalatu. Muuxattee karaa birootiin garagallee garagalaa, hamashannee hamashadhaa waan jedhan. Dhaamsa hamashannee hamashadhaa kana way beektanii isin warri sikkoo mandoo naa isinii hiika. Hamashaa jechuun rifeensa warri Harargee akkana as kukkurfeessee hidhu tokko gartanii santu hamashaa jedhaniin. Jaarsa mirqaanee halkan namni wadaaja jira, moolida wayiiti, mirqaanee gabbayee ala fincaanee. Gabbayee hoggaa ol deebi'e zaabirra mirqaanee jira. Wadaanyi mana lama jira. Tokko mana dhiiraa, tokko mana dubartiiti. Guyyaa jabaa qajeeloo dhageeffadhu. Tokko mana dubartii kophaa fi jeekkarti. Dhiirti kophaa jeekkarti. Inni zaabarra mirqaanee waan jiruuf hoggaa achii as deebi'e wadaajuma beeraa kana seene. Akkanuma odoo shubbisanii uf moggaa hoggaa laalee namni hamashaa qaba. Rifeensa isaan qaba, namni hundi beerri mirqaanee jira. Akkanuma laalee jaraadha. Hamashannee hamashadhaa maa nuun hin jiinaa jee jee bar. Achirraa dhufee beeka hamashannee hamashadhaan. Miskiina wallaahi. Har'a guyyaan guyyaa hamashannee hamashadhaa jennu malee guyyaa ijoollee hanganaa kufe. Maal irraa laffaadha? Kakutee hoo akkana ta'e. Ani maal irraa cinqama? Ja'anii guyyaa qalbii cabanii himitu. Guyyaan guyyaa dhiiraati duraanuu. Durumaanuu bakkattiin bakka dhiiraati. Bakka itti dhiiromuu qabani durumaanuu. Haalli amma jiru maaliif tahee, akkamii akkana ta'e, an siyaasaan beeku. Ammoo wa innaa laa nadri asharrun uriida biman fil ardi am araada bihim rabbuhum rashada. Afaan kitaabatti akkana jennaan. Amma sii galee, afaan siyaasaan beeknu, afaan kitaabatti akkana jenna. Maali dhiiroo, maaltu fedhame? Dhiiroo kheyrii wayii fedhame moo? Dhiiroo sharrii wayii fedhame moo? San akka afaan Quraanatiin haasoynu. Afaan kitaabaa afaan kaan nuti irraan beeynu. Ammoo haalli akka abbatti, akka ilmaanitti, dhiiroo maaltu deemaa jiraan, waan hirriiba nurraa xiqqeessirraayi. Maaltu deemaa jiraan? Isan ijoolleen teenya guyyaan har'aa namoonni sagaleeti jedhagu, ammallee dargaggeessi, barattoonni high school jiru, guyyaan inni muratu guyyaa har'aati. Waan namarraa eegamu hunda taasisa. فإذا عزمت فتوكل على الله. Namni waan isarraa eegamu godhee bu'aa Rabbirra ergata. Karoora isaa amata 5, amata 10 karoorsee, ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. إن شاء الله wali qindeessa. Qo'atee, qu'atee, qoratee, إن شاء الله wali qindeessa. Qo'atee, qoratee bu'aa Rabbirraa eeggata. Akkana Islaamni durumaanuu akkana. Wallee sararaan nu harkaa hokkolee, ufillee hokkolchiifnee, ummata Itoophiyaallee hokkolchiifne. Waan nutiin kun hokkolleen namni hokkolleen jiruu beek. Waan nuti biyya tana keessatti hokkolleen namni hundi ni hokkola. Yoo nuti bararre namni biroos ni barara. Katabii kana naas hin jeetu. Fashalli hokkolli keenya biyya hokkolchiisa. Barariinsi keenya kan ummata Islaamaa biyya bararsiisa. Akkasii fudhadhu. Madaallii xixiqqoo tana keessaa bahi. Wahuma hunda ta'ee biyya tanatti fuuldura oofuu namni danda'u nuyi. Baay'inaa fi akkaataa namalleedhaan. Qaamni hammana ga'u kun yoo gad deemaa deeme biyyaa gad deema. Waan an sitti himu, hadaraa, daqiiqaan amma sitti haasawe irraa kaaftee ijoollee baranaa hammanaatu qoratamee kufe waan jiru amma mataa kee keessaa baase, odoo mana kanaan baane. Kufee waan jedhan, jecha kufee jiru daqiiqaa tanarraa mataa kee keessaa baase. Wanni kufiinsa jedhan hin jiru, mokkorriidha jedhaniin. Ijibbaata. Qaawa kanaan ijibbaattee yoo qaawni kun sin baafne qaawa kanatti deebita. Hin jiru wanni ati kufte. Maal kufte? Siraat irra kufte? Eessa kuftee dura? Rabbi biraa kufte? Eessa kufte? Na bira kufte? Haadha abbaa bira jabaadhaati. Umrillee hin kuftu. Eessa kufteen je dura? Kufee jecha jiru mataa keessa baasi ammarraa. Kufee jecha jiru asi katabee deemtee amata 2017 naan hin boo'inan. Kufee jecha juu amma qabdee deemte. Amma irraa baasaa mana kanaa oduu hin baane. Mokkoruu jedhanii ijibbaata godhuudha malee kufuumi. Itti deemtee xiqqoo karaan kun siin mijjooyne gamana deebita duuba. Waa takka hin jiru duuba. Duniyaa keessa kufiinsa wani jedhu hin jiru. Asiin dhiibbannee yoo hulaan tun asiin nama hin baafne maal baranne? Hulaan tun asiin nama hin baaftu baranne malee hin kufne. Karaan kun asiin hin baasu jechuu barre. Ni barre malee hin kufne. Amma sii galaa kufiinsa baase. Fuula dura dargaggeessi murannoo qu'annoo sirraa barbaachiftu hin hanqisin. Qorannoo sirraa barbaachiftu hin hanqisin. Insha Allah Rabbiin sin fashalsu duuba. Kuni dhaamsa duraati. Dhaamsa lamaanii, dargaggeessi waan nu barbaachisu irraa akka amantii Islaamatti yeroo harkaa qabnutti haa fayyadannu. Bakki jabaan as yeroo haa tiifannu, yerootti haa fayyadannu. Waan kanarraa waa xiqqoo isin yaadachiisa. Mucaan natti dhaames waan akkanaa na dhaame na fakkaata. Ani waan takka irratti illee eeggachaa ooluun beeku. Isin akkuma an deemutti na jala deemaa qabadhaa ta'u. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ija amantiitiin yoggaa laalle, manzaraa amantiitiin, yeroon jiruu ilma namaati. Jireenyuma keenya kanaa yeroon. Yeroon nurraa addaami lubbuu teenyatu. Lubbuu teenya ta Rabbi nuu qoode jiraachaa jirra. Jiruu nuti jiraannu tanaatu yeroo teenya. Tanaatu ganama. Tanaatu galgala. Tanaatu guyyaadha. Tanaatu asriidha. Tanaatu halkaniitu. Yeruma teenya tana. Jiruu teenya tanaatu akkas. La'amruka innahum fi sakratihim ya'mahuun je. Jiruu Nabiitii kakate Rabbiin. La'amruka jiroonya jireenya keetiitii kakadha je. Jiruun waan gatii qabu ta'uu nu barsiisa. Jiruun hangi Rabbii viizaa nuu kenne kun viizaa dhawannee kiishaa qabnaa beeki. Amma 60, 70, 30, Daqiiqa shanillee duniyaa tanarraa daqiiqa 5 qabda jedhanii ka viizaa godhaniifi jiraa beeki. Daqiiquma shanii qilleensa argee ka kutu. Nuti amma qilleensa kanarra haga tokko viizaa keenya kiisha kaayannee bulaa jirra. Yeroo gabaabduu viizaa itti fudhan. Waa takka namaan galinii beeki. Jiruun duniyaa viizaa ta'uun nuun galle ta'u. Namni biyya namaa deeme isin keessa ni jiraami? Namni imale biyya namaa viizaa baatii 3, viizaa baatii takkaa, viizaa baatii jahaa namaa kennama. Biyya kana keessa buluuf viizaa san eegaa bulta. Viizan kee hangam takka siin jedha namni as dubbiftu hundi. Viizan keessan hangam takka? Viizan kiyya baatii 3. Baatii sadiin san gidduutti karoorsa. Waan hojjetuu qabu si wajji. Viizan kee baatii 6. Baatii 6 kana gidduutti waan dalaguu qabdu karoorfata. Viizaa amat tokko akkuma namni walirra naggaadee cimaa ta'uun. Yeroo sii kenname kana keessatti haajaa tee fixxee odoo viizan kee hin dhumne haajaa tee fixuuf tattaaffii goota. Akkana moo akkanaami? Yoon kaan viizaa haarayomsu si haajamsiisa. Viizan duniyaa ni haarayoma, viizan aakhiraa ka du'aa kun hin haarayomu. Isa si harkaa qabu fixachuuf yeroo tee qindeessitee, sirreessitee, karoorsitee guyyaa kana kanan dalagaa, sa'aa tana tanan dalagaa, sa'aan laaqanaa fi hiraatallee odoo keessaa hin hafne, sa'aa boqonnaa hunda wajjiin karoora keessa galchitee katabdee fixxee baatii sadiitti waan kee fixattee biyya san irraa baata. Yoon kaan viizaa deemtee haaromfatta. Siifuu hin haaromsitu biyyi gariin. Biyyi nuti viizaa isii amma amataan lakkooytee nuu kennite ta maqaan isii Aakhiraa ja'an tun viizan isiin haarayoomu. Waan isiin nama rifachiiftu irraa duuba. Abbuma fedhe sheekii shariif viizan siin haarayoomu. Dhumnaan baatee qofa ati biyya sana irra. Gina umrillee hin deebitu ammas. Khuruuj bilaa awdaa moo maal jedhanii ka Suudii tokko. Miskiina Suudii wallaahi. Ijoollee teenyaa beekaa beek. Khuruuj awdaa fi khuruuj bilaa awdaa jira. Miskiina. Bilaa awdaa kun qiyaamuma khalaas Suudiin gartu godhaati jechuudha. Guyyaa san booda khuruuj bilaa awdaa qiyaamatti illee Suudiin gartuchi booda. Gaa yoo hattee maqaa jirjiirtu illee zamana kan ashaaraa jira. Dur namni hatee deebi'a. Khuruuj bilaa awdaa jechuun kami ni beektaa? Ka duniyaa irraa baanu kana. Khuruuj bilaa owdaa kana kan duniyaa irraa baanu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo gatii itti godhee wal asri innal insaana lafii khusri jedhe. Asriidhaan kakate, yeroo asrii saafayaa ta asrii salaannu tana. Salaata asrii yeroo kanaan kakate. Maaliif? Yeroon tun gatii qabdi jechuu isaati. Xumura guyyaa waan ta'eef guyyaa bareechinee guyyaan xumuruu qabna. Wal fajri jedhe amma. Fajrii bariisaa, subii, bariisaa kanaan kakate Rabbi. Bariisan kakatee, asriin kakatee, wanni jidduu tana asitti dhumetu. Fajriin eegallee asriin xumurree beeki guyyaa. Ibaadaa fajriitiin salaatul fajriin eegallee salaatun asriin guyyaa xumurre. Kana yeroo tanaan kakate Rabbiin. Qaalii gatii itti godhe yeroo tana. Yeroon gatii qabdi. Rabbiin waan gatii qabduun malee hin kakatu. Wannummaan inni ittiin kakatuuf bakki tun gatii qabdi jechuu akka namni beekuuf. Kana qofaami walleyli idaa yaghshaa wannahaari idaa tajallaa. Hunda kakatee bar halkaniin hin kakadha yeroo inni dura golgolaawe san maghriba safaaya saafaya jedhaniin aduun dhiitee galgala loon galee mistijaaba jarri keenya hoggaa hogga ooyiruu haramu darasuu ni beektanii isin warri biyya darasii qaba harargeen kun yeroo haramu yeroo dongoru yeroo hakaafu ni darasha Aduun dhiitee galgala loon galee mistijaaba. Aduun dhiite hin deebine waa xiqqoo mirga saamaa. Aduun hin deebitu dafeetiin harka saamaa jee bara. Dhiira bara darashaan darashaa laafaan seenati. Aduun dhiitee galgalaa loon galee mistijaabaa jee yeroo magriiba loon galu kana mistijaaba jedhanii. Aduun dhiituun deebitu waa xiqqoon harka saamaa jee bara. Waan fokkataadha amma kun. Yeroo saammadhu aduun dhiiteen deebitu harka saamii saamii dafii waan godhuu qabdu godhiidhaa bar. Darashaa bar. Miskiina wallaahi. Darashaan beektanii isin. Darashaan mirga deema yaaboo mirga koo gad hin dhiisu. Darashaan mirga deema. Yoo mirga koo gad dhiise warri keenya nan dhiisu je. Mirga qaba namni. Abasii galaa waa dhaamaa deema darashaan kun. Asii galaa waan darashaan dhaamu. Ogguma humna dhabe darashee hakaaffii keessatti haasawe guungumeetu. Asii galee ni guungume gaafa san. Aduun dhi asalaali ati aduun dhiiteen deebitu waa xiqqoon harka saamaa jeetu. Maal jechuun? Saammachuun qaba aduun seenti waan hin deebineef saammachuun qabaa jedhe. Walleyli idaa yaghshaa wannahaari idaa tajallaa. Guyyallee dubbatee bar Rabbi. Guyyaan kakatee, bariisaan kakatee, halkaniin kakatee, fajriin kakatee, dhiha aduutiin kakate. Maal jechuun bakki kun gati qaba jechuudha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan kana nu barsiisanii ni'mataani maghbuunun fiihaa kathiirun minan naas. Godhii lama namaa keessatti masluufame keessa sanafii ta'e dagame jedhe. Fayyaa boqannaa jedhe. Namuu boqannaa hanga tokko qaba. Akkanumaan gizee garii uf wareersina malee namni yeroo dhabe biyya Afrikaa kana keessa taaddaagii agarochi Afrika illee itti dabali namni yeroo dhabe tokko nin jira yoo naan jee ani irraa hin qeebalu. Ani irraa hin qeebalu. Yeroo nuti dhabne takka illee nu hin jirtu yeroo karoorsuu dhabne yoo jenne malee. Yeroo yoon karoorsine irraa fayyadachuu hin danda'an. Zamana tokko hanjamallee jedhan hin beeynu boqannaan tuni ni boqanna jette jedhan. Boqannumaanu. Isin amma ni boqattaniimi? Boqannaan guyyaa tokko saboo nuti nuti yoo maan boqannee jette. Haa boqannu irra wal taatee duuba eessa boqannaan dhibde amma. Waan jedhaniif illee hin beekne mee gama Itoophiyaa kana deemaa jedhan jedhan. Waan nu arrabsuu jedhanillee boqannumaa boqannaa barbaadee eessa dhuftee jedhan Afrikuma kanaa wallaaltee Itoophiyaa deemaa jette. Maal abbaa isiitiif nu bira dhufte illee hin beekne ammoo haasawni akkas jedha. Ani amma namni Itoophiyaa jiru kun yeroon dhabe yoo naan jee nama muraasa yoo ta'e malee yeroon dhabe yoo naan jee na sobuu hin danda'u. Yeroo tiyyan karoorsine yoo jee immoo irraa hin qeebala danda'u. Yeroo ittiin fayyadanne akka barbaachisutti karoorsinee ittiin fayyadanne yoo jee anarraa taakka waan ta'eef nin beeka sandu. Ni'imaa nama lamaa keessatti dagamaa jedhe. Fayyaa namni keessatti gowwoome jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo fayyaa qaburraa fayyadatuu dhabee dagame jedhe namni duuba. Namni fayyaa dhabe guyyuma dhukkubsate waan dogoggore beeka. Yeroo isaa ta dabarte akkam fayyadatin beeka. Fayyadamni immoo fayyadamni waan namatti himee dhufuumi. Akka ajalaati. Fayyadamni karoorsee sitti himee hin dhufuu beeki. Ati ufumarratti gartaa beeki dhukkuba. Namtichuma kalee nagaan fiiydu har'a namni gaariin si dhiiba yoo fedhetu. Hin beektu beeki halkan tokkotti beeki. Harka keenya hin jirtu takkalleenu harka Allaaha jirti. Yeroo fayyaa qabnu itti fayyadachuun dirqama ta'a. Gaafa dhukkubne nu fayyada. Wanni ati gaafa fayyaa qabdu hojjette gaafa dhukkubsatteef bakka sii bu'a. Yeroo boqannaa jedhan boqannaa yeroo faraaga jedhaniin arabni boqannaa jechuun yeroo banaa ati qabdu jechuudha. Barataan yeroo kan banaa qabame barataan isaatu beeka Ammaar kiyya fa'aatu beeka akka itti boqataa ture yoo carraa argate isinitti himu. Isin mee barataan kun yeroo kam boqannaa qabdan? Akkanuma laalaame. Irra guddaa yeroo keessanii eega ganama saa'aa 2rraa xamadamtan. Ilaa raftanitti xamadamoodha isiniin kun. Moo na gowwoomsuu feetan? Barataa baay'ee yuunivarsiitii takka amma himullee hin fedhu. Baatii takka hulaa san dura deeme. Nin dhufa, nin deebi'a, hulaa san duran dabra. Barataa hammanarra heddummaatu bakka kaaffee takkatti arga. Daqiiquman deemu hunda halkan haga halkanirraa saa'aa 4tti. Waa biyya san qofa taate, bakka hunda taate ani hin beeku. Sanuu bakki taa'an bar waa bakka bareedduu akkasii miti. Xaasaa niidoo. Xaasaa niidoo kukurfaa tokko beektaa kana tatta'an. Irra taa'anii shaayii dhuganii waa dinnichaa nyaatan. Xaasaa niidoorra. Tarreen tun hoggu takka kursii san an banaan garre haga halkanirraa sa'a 4tti. Ganama yoggaan deemus namni numa jira. Guyyaa asrii yoggaan deemus namni numa jira. Gaafa garii gizeen soomana taraawiya salaannee galgala sa'a 4 hoggaa gala deemnus bakki sun guutuma. Joollee wajji deemnu sa jaraana joolleen tun yoom qaraatii hin jeentu. Amma joolleen tiyyalleen amma arfaan akkanuma qaranii dabranii hin jeetu. Kolkol obboo tiyyi sun waa akkanaa hin jeetu. Amma si gara wanni tun amma qaraati moo maali wanni kun umrii namni bakkuma kaaffee taa. Akki nan arga sun yoo asis jiraate yeroon dhabnee jechuun naa galeetu. Yeroon akka jirtuun naa galatu. Yeroo Rabbiin itti kakate faraaga jechuun yeroo xiqqo banaa qabnu. Yeroon amma yeroo barataa kanarra yeroo barsiisaa irra rakkattii beeki. Barataa kanarra amma barsiisatti irra rakkattuudha. Barsiisa irras kama sanii olii yoo fedhe ka biyya bulchu sanitti irra rakkattuudha. Oduma rakkataa deemtu ka fiixa gubbaa jiru sun yeroo nyaatuuf yeroo rafu dhabatu. Yoo nama gariitii hogga xiqqoo boqatantu dhufa jechuu eega amma dargaggeessi kun. As booda boqonnaan ati eeydu hin jiru, sitti micciiraa deema malee. Amma sii galaa? Xiqqoo bubbultee waa darajaa reefu namni itti kufa jasan kolkoloo aduu har'aa tana booda kufiinsa hin dhaga'u an gurra kanaan dura. Bakka san bira hoggaa dabarte hujii barbaaddaa, jaartii barbaaddaa, mana barbaaddaa, ni rakkatte moo sirraa xiqqaate? Yeroon siif xiqqaatte moo sitti rakkatte? Sitti rakkataa deemtii kata bilaa si hima. Hujii barbaada deemtaa, hujii barbaaduu yaa'ii takka, jaartii barbaaddaa, jaartii barbaaduu yaa'ii takka, mana barbaaddaa, mana barbaaduu yaa'ii takka, mala barbaaddaa, mala barbaaduu yaa'ii takka, fala barbaaddaa, fala barbaaduu yaa'ii takka. Mastaawaqaa barbaadurraa baatee mana ol seennan irra jabaatte malee irra hin laafne beeki, gaafa mastaawaqaa laaltee galturra wayya. Irra jabaattee beeki. Akkanumatti deemi. Lakkuma ol deemtuun fuudhamaa deemta. Hanga guyyaa fannifamtu ga'utti. Miskiina wallah. Kata biraa si himaa kana. Gara fannifamuu achi deemta malee gama raahaatiin deema jedha namni gowwaan akkas ta'uu yaadu ni jira duuba. Bayi kana keessaa. Har'a irra wayya yeroon siif. Waa hunda dhaqqabda har'a inshaallah. Lakka ol deemtuun atii ol deema malee umriin jalaa gad deemti. Ati ol deemta, dandeeytiin gad deemti. Ati ol deemta, wanni hundi gad deemti duuba. Ati guyyaa idaata, wanni gad idaati. Lakkooysi gad deema. Beekta akka akkas ta'e. Lakkooysi kee gad deema. Umriin, humniti, ilaalchi hundi gad deemaa deema. Rabbiin akkana irra nu kaaya. Gatii nutti hime, gatii yeroo. Lan tazuula qadamaa abdin yawma alqiyaama hattaa yus'ala an arba'in an umrihi fiima afnaah. Namni guyyaa fuula Rabbii dhaabbate, akka muslimattin sitti haasawa. Akka nama Rabbitti amanee, akka nama Nabi Muhammaditti amanee, akka nama Qur'aana Rabbitti amaneetti sitti haasawa. Akka falaasifaatii mi, falaasafaa mi. Tokkicha qalbii uume, ruuhii namaa uume, ka waan isii dawaa qabdu beekuuf san isarraa hin sitti haasawa. Alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiiful khabiir. Cufti falsafaa, culti falaasifaa, falaasamaa tokkolleen ruuhii namaa wajjin fudhatu takka takka malee. Ta ruuhii wajjin wal fudhattu abbaa ruuhii uume, ka waan isiin feetu uume Allaah subhaanahu wa ta'aalaa. Wanni falaasama jedhanillee yoo kanaan wal makatte irra bareeddi duuba. Falaasama goggogaa anatti dhiibuun amma bu'aa hin qabu an na biratti. Namni guyyaa qiyaamaa fuula Rabbii dhaabbatu waa afur odoo hin gaafanne qabxii afur ulfaattu fuula Rabbiitiin deemuu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duraa umrii tee maaliif fixxee? Umrii tee waan itti fixxe ammuma tolfadhu, katabadhu. Maal wanni ati umriin kee irra dhume? Waan duniyaa fayyadu moo waan aakhiraa fayyadu? Reefu xarafaan qissaa gurbaan tokko isheen sheekiin himan dhaga'ee jira ustaazi tokko. Katti gammachuu qabu ustaazni sun. Har'a kara akka haala kanatti deebi'uudhaaf gammachuu akka leeylatul qadrii itti dhagayamaa turre xiqqoon irraa dhaqqabe ustaaza san. Waan nama nama akki jee Umar bin Khaxxaab, namni gatii islaamummaa beeku nama jaahiliyyaa dhandhame jeetu. Waan gaafa wallaalaa san nama dhandhameetu gatii islaamummaan qabdu beeka je. Umrii tee maaliif fixxee gaafatama, umriin teenya gaafatamtuu ta'uu beeka. Horii maalitti findhee, horii keenya eessarraa baafnee, eessatti kenninee fuula Rabbitti ni gaafatamna. Dargaggummaa tee maalitti fixxee? Laal, umrillee gaafateet umrii dargagummaa kophatti gaafate. Yeroo lamatti deebi'e. Umrii akkami fixxeen gaafii tokko ta'ee umrii dargaggummaa yoo maalitti fixxee? Bakkiti namni itti fashalu, itti milkaa'u, bakki jiruun namaa itti karoorfamtu, itti diigamtu dargaggeessummaa irratti. Katabii kana dogoggorin. Guyyaan ati karaa qabattus asirratti. Yoo mirga yoo bitaa guyyaan ati qabattus guyyaa kana. Wa asxaabu shimaali yoo wa asxaabul yamiin. Guyyaan ati gortus guyyaa kana. Murteessa jiruu teetiif dargaggeessummaan. Tanaaf Rabbiin gatiitti godhee guyyaa qiyaamaa warra gaaddisa arshii jala taa'u washaabbun nasha'a fi ibaadatillah. Dargaggeessa ibaadaa Rabbii keessa guddateetu caayaa gaaddisa arshii jala taa'a guyyaa qiyaamaa jee Rabbiin yeroo tanaa yeroo jabdu. Dargaggeessummaa maaliif fixxe? Horii kee eessarraa baaftee eessa kennitee? Umrii tee hoo maalitti fixxee? Waan kanarraa ilmii tee hoo barnoota waan baratte maal itti hojjette? Gaafii afran tana fuula Rabbitti gaafatamna. Tana gaafannu malee gaafatamnu malee miilli tokko hin sosso'u jedhan dirree qiyaamarraa. San keessaa gaafiin cabtuun har'a nu laalchiftu cimtuun dargaggeessummaa maaliif fixxee umrii tee maaliif fixxe kajuu. Umriin jiruudha. Jiruu teenya jiruu amma jiraannu tana umriidha. Yabna Aadam innamaa anta ayyaamun jedhan salafi tokko Hasanul Basriin faan. Yaa ilma Aadam ati bar guyyootaa jedhe. Ati bar guyyoota muraasa tokko jedhe. Kullamaa dhahaba yawmun guyyaan tokko hogga dhufee dabru umrii teetirraa guyyaa tokkoo dabraa beeki jedhu. Anuu akkasitti hin laallee beeki ani amma sitti haasoo kunu. Daguu qabna daguu keessa jirra. Ati guyyaadha guyyaa har'arraa amma umrii teenyarraa cinaa guyyaa duruu fuunee amma dura. Ati guyyuma lakkaa'amu kana jedhu. Guyyaa 1000 kasii qabame guyyaa 1000s ati guyyuma 1000 jechuudha. Amma isinii gala dargaggeessa kiyya. Barattoota, barsiisota, ummata. Haasaan loqonni kiyya isinii gala moo akkam? Moo ishee jamaal haa tarjamaa naa godhani? Eegaa bilaash wallaffaa isuun gaarii jechuuf hin jedhu. Duuba nama akka nama dubbiin galeefii natti fakkaata dhuga isin laalu maaltu akkanatti fide? Moo amala biyya keessaniitu akkana? Nama mataa sossoosu tokko hin garre, nama seequ tokko hin garre, maali wal mufanna moo wal siman? Awwaan isin mufachiisanii qaba as dhufuuf. Naan galle egaa cal'eessi kuni cal'ooysi waan biroo nama agarsiisa akkan an beekutti akkam goona ree dubbii kana. Ee mee akkanumallee haa areeratti qaba. Ee miskiina wallaahi. Nuti yabna Aadam innamaa anta ka ayyaam jedhu. Ati guyyuma jee. Guyyuma lakkaa'umu kanaa sii uf beekii jee bar. Nabiin keenya akkana nu barsiisan sallallahu alayhi wa sallam. Igtanim khamsan qabla khamsin jedhan. Meeqa jaloo dhaggeeffadhu. Waa shan saammadhu odoo waa shan sitti hin dhufne jedhe. Laal waa shan saammadhu hujirra oolfadhu odoo waa shan sitti hin dhufne. Dargaggeessummaa kee saammadhu odoo dullumti hin dhufne. Fayyaa tee saammadhu odoo dhukkubni hin dhufne. Jiruu tee saammadhu odoo duuti hin dhufne. Amma si galee duruma tee saammadhu odoo miskiinummaan hin dhufne jedhan. Waan dhufu hin beektu. Ati amma har'a dureessa waan boru dhufu hin beektu. Ati immoo har'a fayyaa qabda waan boru dhufu hin beektu. Har'a immoo dargaggeessa waan boru dhufu hin beektu. Har'a fayyaa qabda waan boru dhufu hin beektu. Amma sii galaa? Har'a immoo fayyaa qabda duuti guyyaa dhuftu hin beektu. Waa shan waa shan dura waa shan saammadhaa jedhan. Haasaa kana bara amma dura dhageessanii bar. 10 yoo dhageesse 11 godhadhu kiyya kana. Guyyaan faayidaa qabu ammoo guyyaa dhagayanirra guyyaa hojiitti hiikanitu. Tanallee hin dagatin du. Waa shanan san keessaa har'a horii qabdanillee yoon isin ju'uu baadhe durumallee hin qabnu rinaa fi isin amma gana horuu deemna. Kana hoo kanaafi ni horraa abshiir. Guyyuma horree akka waliin ganne immoo. An tanuman dhaammadha malee horiinsa irraa shakkii hin qabu sheekan xaalibu sheek Jamaal. An akka namni kun horu shakkii hin qabu. Dhiiroo guyyaa horee akkam nu godhaa sodaadha. Wayi kaayoo wallaalaa. Wayi akka inni baratee bakka ga'ullee shakkii hin qabu. Guyyaa barate wayi kaayoo wallaalaa sodaadha. Amma sii galaa kanaan sodaadha. Doktor Hamzaa ni beeytanii mi asitti? Maa ustan? Hangumti beeytan ni beeyna jaaree namni biroo maa usta? Ni beeytan. Doktor Hamzaa kana eenyu guddise beeytani? Eenyu abbaan isaa ka duraa ka hore malee? Jiruu tanarraa Doktor Hamzarraa hagan gammadu Rabbuma tokkichaa beekatu. Namni kaayoo gadi hin lakkisin, namni waan qara'eef beeku, nuti dardarri har'a barbaannu dardara kaayooti. Dardara hizbi qoxoraatiimi kolkolow. Hizbi qoxoraa hin barbaannu nuti. Nama guyyaa hizbi qoxoraa qofa maqaan isaa katabamu. Abaluu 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 fi daftara hafooshatiif daftara qoxoraa kolkolow. Dhiisi nurraa kana ni'uu feenuu nuti hin katabaminii'uu. Dargaggeessa garallee hin barbaannu. Dargaggeessa garaaf kaayoo dagatu. Dargaggeessa bu'aa mataa isaatiif kaayoo dagatu. Horii ciisni tole. Horii yoo ciisni toleef rafaa bula jedhan. Harree caffee ergatte. Dhayxee irraa ooftu malee waraabessaa itti dhufu. Harree caffee eegalte sheeka yoo dhayxee oofte malee. Dhii aduun dhiitee hin beektu waraabessaa itti dhufa achitti. Dargaggeessi har'a har'a islaamummaan barbaadu. Dargaggeessa kaayoo qabu barbaada. Dargaggeessa waan qara'uuf beeku, ka waan naggaduuf beeku, ka waan qotuuf beeku, ka waan horsiisuuf beeku. Dargaggeessa kana ka islaamummaan barbaadu. Namni har'a islaamummaan ama 20 50 booda amantu isin kana qabdi. Isin kana qabdi amata hanga san booda. Nuti warri amma salfii duraa teenyu kun beekaa kursii gama duraa nu ooftan duraanuu deemuuf deemanii haa achumaan gabbayanii jechuudha. Eenyu gowwaa goota kana nuti yoom wallaalle takka. Ee miskiina wallaahi. Gowwaa nu godhinaa. Achi kaayaa jettanii yoo gorsii dura gootan silaa ba'uuf deemanii xiqqoo sabbaraa haa bayanii jechuu ta'e. Warri amma gama duraa ooftan kun hogga kute eenyu qabdi islaamummaan? Eenyu qabdi hin jee? Maaliif ustan? No yoo hayyeessa wani barbaadu. Awa afaan English ka beektan taate. Kanuma kanaafi. Islaamummaan ama 30 booda 50 booda maga naannoo Asallaa haa ta'u naannoo Itoophiyaa guututti eenyu qabdi? Nuyi jaa afaan guutaa. Kana. Amaanaadha. Baallii dabarsaa jirra naaf isheef jamaal. Yeroo hanga hafte lakkaawwataa jirra. Baallii ilmaanii dabarsaa deemna. Guyyuu kursii dura kana qabnee sheekkotii achi kaayaa jennee isin rakkisullee hin barbaannu nuti. Keessummaa biyya takkatti wadaaja hogga moolidaa fi kun jiru keessummaa kaaddaman. Hoggaa aanan dhufes ol dabarsaa. Qoriin marqaa bareedduu dhufes ol dabarsaa. Bunni hogga dhufes ol dabarsaa jechuun hammaate. Dargaggeessi ala kanaa mufate. No kulli ishee ol dabarsaa. Iyyee warri waa kaaddamu mufate. Laakiin gaa dirqama safuuti oluma dabarsa. Oluma dabarsa. Booda odoo deeman bofni tokko ka gaddaafaa jawween asumaan as bahe tokko. Ni qaban ol dabarsaa jedhan. Warra achi taa'ee marqa nyaatu jira ari'e jawween. Nuti akka akkas nu gootan illee barbaannu. Dhugaa feetaniifi namarra ba'aa taanee qorii aananiitis fuunee marqas fuunee waa hunda bunas fuunee isin agabsullee hin barbaannu. Share barbaanna nuti. Zamanni har'aa zamana share abbaa. Amma sii galee amma. Bunallee share goonee marqallee share goonee da'wallee share goona duuba. Amma sii galee jawwee ol dabarsaa jee wadaaja adda ari'e duuba. Dargaggeessa kaayoo qabuu barbaanna. Shamarran kaayoo qabuu barbaanna. Bakka Rabbi isa buusetti hujii isaa hojjataa diin isaa khaaddamuu ka danda'u barbaanna. Amma isinii galaa? Kaayoon an ju'u kaayoo tana. Kana nuu lakkaawaa turan. Wa in qaamatil qiyaama wa biyadi ahadikum fasiila akkana jedhanii beek nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam barsiisaan ummataa barsiisaan duniyaa wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin bashiiran wa nadhiiran barsiisaa duniyaa guutuu barsiisaa aalamaa yoo sii waa dhaabaa jiru biqila wahii dhaabaa jiru Qiyaamaa garriin afuufamte. Qajeeloo dhageeffadhu. Qiyaamaa garriin afuufamte sii dhaabaa jiru ka harkaa qabu. Yoo duutis hin dhaqqabin dafii dhaabii jedhan. Amma sii galaa. Qiyaamaan eega afuufamte booda maaltu jira silaa? Maal gootaa dhaabda'u? Dafii dhaabii jedhan. Waan hojjalte xumurii jechuudha. Waan dalayde dalagi. Yeroo san saammadhuu laal. Garrii uu jettu yoo dhageessu daftee unkura dhaabda. Maaliif? Yeroo tee saammadhu, ati waan sirraa eegamu godhi jechuudha. Ilaa achi ga'u nuu dhaamanii beek. Ilaa achi ga'utti yeroo nu barsiisan. Takkaa yeroon isaanii banaa taateen beeku. Wa inna laka fi nahaari sabhan xawiilaa jee Rabbiin. Hujii hedduu qabda guyyaadha. Halkan waa xiqqoo na faarsi je'een. Guyyaa banaan qabu hujiin kee, ajendaan kee hundi guutu. Warri isaanirraa bakka bu'e Abdallaa ibnu Mas'uud, innii la'amqutu rajula an yakuuna faarigan, nama akkanumatti yeroo isaa banaa godhee taa'u hin fedhu jee Abdallaa ibnu Mas'uud. Nama san hin jibba jee. Hujii duniyaa dalagaa kan jirre, hujii aakhiraa hojjataa kan jirre, nama san hin fedhu jee. Ni jibba jedhe. Nama yoo waa duniyaa hojjataa hin jirre, yoo waa aakhiraa hojjata akkanumatti taa'u. Warra dhagaa gurraachomsee Hajarul Aswad godhe ala kana. Odoo irra taa'an Hajarul Aswad ta'e. Asii gala ee miskiina, wallaahi asii gala. Ilillii ababaa ta'ee dhagaa burree godhe. Tishertii gurraachaa, tishertii diimaa, bicaa, orongaadee dhagarra taa'ee dachii'uu bareeche. Teessoo. Hogga tokko irraa ka'e tokko dhagaan sun yeroo tokko hin qabbanaa'u. Hin feenuu beek. Dachilleen hin feetu, samilleen hin feetu nama akkasii. Warra duniyaa irratti ba'aa ta'e, hawaasa irratti ba'aa ta'e, jiruu irratti ba'aa ta'e, jiruun sababaa isaanii qaaloyte. Jiruun ee miskiina wallaahi. Nama sii gala amma. Kana arra booda kun nun baasu beek. Abjuun abjuu tana keessaa bahuu qabna. Wanni baratuuf namni ummata ufii ka dogoggora keessa jiru dogoggora keessaa baasu, hawaasa keessa rakkoo waan ta'e rakkoo san wal'aanu, rakkoo misoomaa, rakkoo hawaasummaa ta hawaasa keessa jirtu wal'aanu, rakkoo hujii hiikee namni taa'u wal'aanuu fi hundi keessa wanni barattaniif saniif itti gaafatama ummataa fuudhuuf. Yoo garriin afuufamte, harka keessan biqilli dhaaban jiraate, dafaa dhaabaa jedhan odoo isin keessaa lubbuun hin baane. Maal goona, ni nyaannaa ganaa? Hin nyaannu. Xumurii waan harkaa qabdu. Yeroo tee saammadhu. Umar bin Khattaab jaarsa tokko Umaarata ibn Khuzeymaa jedhaniin, Khuzeymaa bin Saabit jedhaniin, ooyruu wayii qaba. Ooyruu tee tana maaliif waan dhaabnee jeen Umar bin Khattaab. Yaa Amiiral Mu'miniin, ani dulloome, boru du'a, maali irraa waa dhaabaa jee, bakka waa dhaabnu jirraa jee. Wallaahi la tagrisannahaa jee. Rabbittiin sii kakadhe, sirratti kakadhe, dhaabi ooyruu tana jeen. Firraa jaarsi dhaabuu seenu. Umar bin Khattaab gasoo fudhatee wajji dhaabuu seene. Amiiral Mu'miniin ni beeka. Nuti dhaabnee warri nu boodaa nyaate. Jaarsa dullacha misraaca ni beektani, misraaca hankaasee misraaca qabatee jaarsi dullachi waaqota waa dhaabuuf namni itti dhufee, adeeroo, maal taatan isin arrallee dachii qottanii jedhaniin. A'aa yaa ibnii jee, gharasa man qablaa qablanaa wa akalnaa wa nahnu nagrisu liman ba'danaa. Yaa ilma kiyya, warri nu duraa abboonni keenya dhaabanii nuti irraa nyaanne. Nuti immoo nama nu boodatiif dhaabna jedhe. Waan irra dhaabnu ufu qofaa nyaatuudhaami. Ilmotti dabarsina. Akkanatti akkanarra warra kana warri islaamummaan itti guddatte. Islaamummaan nama sanafiif bakka hin qabdu beek. Hulaan takka yoo barbaadan sanafummaan, masluufummaan islaamummaa keessaa qaawa tokko hin qabdu. Walaa ta'jaz jechuu jira islaamummaa keessa. Hojjedhu, hin dadhabin, dadhabbiin himatin waan jirutu jira. Abdurrahmaan ibnu Abi Haatim Arraazii kitaaba Aljarhi wa Ta'diil jedhan katabe, kitaaba duniyaa irratti ajaa'iba. Abu Haatim Arraaziin kun ilmi isaa akki jedhe: abbaan kiyya kun hoggaan karaa inni deemus irra qara'aatiin jala deema kitaaba jee. Kitaaba irra dubbisaa beek, waan inni silaa hogga taa'e xinaatii godhu irra qara'aatiin jala deema jee. Hoggaa taa'e waa nyaatus anaa irra qaraa jee. Ni dhagge laal bar, badala silaa ofii dubbisu nyaata yeroo fixuu dhabuuf jecha mucaan bira taa'ee irra dubbisa. Nyaataat dhaggeeffata. Yeroo haajaa wayiitii mana seenus irrumatti hin qaraa jira. Yeroo inni mana fincaanii sagaraa seene ala dhaabbatee irra qaraa jira. Ka ufii dubbisuu mi beeki, xinaatii ufii godhuu mi nam yeroon hangi sun, yeroon sagaraa seenu sun akkamitti bilaa shibbaddi, yeroo waa nyaadhu akkamitti biraa shibbaddi, irra qaraa ilmi. Sanirraa booda bu'aan sanii maaltu argame? Kitaabul Jarhi wa Ta'diil jedhanii cimaa ittiin cimaa kitaaba sheeyni kun katabe. Ifaajee saniitu bu'aa kana buuse. Islaamni Islaam ummata akkanaati. Ammallee Islaamni waa Islaama rakkootii mii beek. Isin kanaa bar Islaamni warruma qotatee qamadii biyya nyaachisee beela biyyarraa baase kanaa bar Islaamni kan barbaaddan isin. Ciminni kun yerootti fayyadachuun kun haala amala keenya ta'uu qaba. Kana ta'uudhaaf maal nu feesisa? Dura gatii yeroon qabdu beekuu barbaachisa. Gatii yeroo beeynee tartiiba goonee yeroo tan akka isiin tartiiba qabattu godhuu. Yoo tanziimul waqti waan jedhan. Karoorsinee yeroo tan tartiiba goonee waan dalaynu hunda karooratti kaayannee qabaachuudha. Namni shaanxaatti huccuu guuru. Yoo huccuu tana akkuma garteetti walitti martee shaanxaa darbite, shaanxaan dafee si jalaa guuta. Huccuu tee siin fuudha. Yoo dachaaftee wal qixxeessitee keessa shaanxuma tokko huccuu guddoo fuudha. Yeroon akkas. Karoorsinee yoon goone akkanuma duudaa walii gad lakkifne yeroo hin qabnu beek. Yeroo tartiiba goone yeroo barnootaa, yeroo salaataa, yeroo laaqanaa, yeroo kitaaba Islaamaa masgiida naannawa dhiyaannee darsii qaraanu, yeroo jamaa'aa wajjiin nashaaxa goonu, haa xiqqaattu haa guddattu kaayamuu qaba. Barattoota nuti asii achi wanni barbaannu takka illeen hin jiru. Akkanuma duudaa waan nasiiba Rabbii irra nu fide dalaguun anaa wajjillee yoo deemte isin wajjin deemtu. Isinii gala afaan amma jiru kun. Anaa wajji deemuun ni mala. Ani ree akkasii karoorsuu beekuu dhabuu kiyyaan mala. Amma isin yoo kana karoorsa hanga kanan karoorse maal qaraataniiyu? Maal qaraatan? Asirraa fayyadama baran. Haala kana eeynee yeroo deemuu nu feesisa. Waan ufirraa eeynu jira. Wanni bakka kanatti ufirraa eeguu barbaachisu hifannoota waan jedhan. Hifannoonni yoo chaarjii si keessatti mana dhawate gizee hunda hifataa taata. Humaan dalaydu. Dirqii bakka barnoota ijoolleen seentu san numa seenta. Wanni biroo ta ati gootu hin jirtu. Hifataadha. Hifannoota keetu nama ajjeesa. Tokko kana karraa baqatuu barbaachisu. Hifannoonni bareedaa miti. Tokko immoo ghaflaa waan jedhan daguu. Akkanuma namni daguu keessa jiraatu ani maali maaliifin dhufe maaliifin deema yoo xiqqaate namni kun waradaa tokkorraa bakka bu'ee barnoota as dhufaami namni. Itti gaafatamni ummata si ergatee sirra hin jiru yoo waan birollee wallaalte. Kana qofaami amantii teetiin wajji wal bartee guyyaan namni galu warra har'a yuunivarsiitii seenuu beek. Ijoollota hedduu amma tuura dhaabbannaa eebbisaa oolle. Kunoo Haji Nuuruun, Sheekh Nuuruun as jira. Isaatu narra beeka. Isaa fi Xaalibuu beeka. Waan kana hunda narra. Ijoollee aliifa malee aliif ni ciisa moo ni dhaabbataan beeyne Quraana kattamtee sartafikeeta harkaan kennineef guyyaa isiin eebbifamtu. Yeroo hedduu irra deemaa oolaa beeka. Arra guyyaan sun amata afran shanan torban sadeen as keessa fixxu hadaraa qur'aana wajji malee akka hin baane. Sartafikeeta qur'aanaa yoo rabbichi nu eege anaa sii kenna yoon kaan sheek jamaalii sii kenna. Isinii galaa maa ustan? Ustilee si jalaan baatu akka taargaa baajajitti boodaa sitti maxxansata. Edaa fayyaa qabdu. Dheessitee jalaa ba'uu hin dandeessu. Wanni bakka kana dhaabbannuuf ka ka qeebale fuula duraan itti kennuu, ka dide duubaatti maxxansuudha. Fayyaa qabdu ati. Qajeelloo dhaggeeffadhu siin jee baabaa. Hifannoota lafa kaa'uu, ghaflaa, daguu waan jedhan keessaa ba'uu, yeroo tana fayyadachuudha. Sadaffaan waan xixiqqootti xiyyeeffaturraa ba'uu. Odoo wanni gurguddoon as jirtu namni waan xixiqqootti xiyyeeffatu yerootti fayyadachuu hin danda'u. Waan xiqqoo tana irratti yeroon isaa dhumti, wanni silaa bu'aa qabu odoo inni hin tuyne sa'aan kutti duuba. Biraa ka'a borut dabarsa yoo fedhe duuba. Borus boruma. Boru boru dhalti, iftaan iftaan dhalti, guyyaan kun guyyaa ati eebbifamtu. Gaafa eebbifamte irra hamaadhaa beeki. Guyyaan milkooytu yoo milkooyte guyyaa har'aa kana. Har'a booda immoo yeroo qabsooti malee yeroo nagayaati. Anaaf beeka waan si dura jiru. Waan si eeggatu anaaf beeka. Waa hunda ni himu namni. Yeroon ati dhiiraa, yeroon ati walabaa, yeroon ati jaynaa, yeroon ati waan feete murteessitu har'a sin dabrin. Ofirratti illee murteessuu waan gaafa kan jaartii nama hedduuti ati hoggaa asii ol kutte. Jaartiin tee taati fuute illeen jaarsuma keeti, mucaan keeti illeen jaarsuma keeti, siraaskaajilleen jaarsuma keeti. Miskiina. Wasii galaa. Xamadamte ati duuba kanuma baatee galuu malee waan keessa jirtu beekuun keetillee ni jabaataa beeke. Si qaban dura suutumaanii si jabeeysan ballakkumaanii. Si qaban dura suutumaanii jedhe si jabeeysan ballakkumaanii. Oda deemtuu ufitti farramta. No! Yes jette kanuma karaa deemtu. Katabi amiin maal jeelaajii guyyaa guyyaa achi geesse aboo namtichi sun namtichi sun maal jee gaafa san jechuudha. Amma dhaqqabadhu yeroo kana dubrinis shamarran yeroo tun sin kutin. Odoo mucaan si jalaan jeen. Odoo bakki hujii bobbaa takka sin qabne. Odoo bakka si wajji wal hin madaalle takka wanni fuutee miskiina wallah. Ani akkasillee siin filu insha Allah Rabbiin akka irraa ol aanu akka Rabbi sii filu Rabbi irraa sii kadhadha. Namuu beeka yeroon qaaliin nuti qabnu yeroo kana. Yeroon bu'aa jabaa itti jiruu jireenya keenya bu'uura lafa keenyu asitti. Waan nu dura dhufu saniif yeroon qophooynu asitti. Kaayoon murteessaadha. Kaayoo irratti cichuun murteessaadha. Kaayoo irratti du'uun shahiidummaadha beeki. Har'a zamana kana. Waan xiqqootti hin lakkaa'in. Dargaggeessa kana barbaanna inshaallah. Barri 2016 eegalle kun 2017 ka gammachuu itti dhageenyu taha malee waan reefuu san dhageessee amma tani as kaa'aa bayaa jesan gurra kanatti hin dhaga'u duba. Amna tana yoo deemne amanni boru ganama kaasaa kafala dhaloota kaasaa kafalu jeen isin yaamadu. Masni galee dhaloota sanitu dhaloota sibiila dadhabee hin beeknetu. Hifadhee hin beekne. Haalli yeroo isa hin gufachiifne. Kana barbaanne. Guyyaan har'aa guyyaa barakaati inshaa Allah. Anillee ni gammade. Barsiisota maal jedhaniin munashidoota sikkoo mandoo ani mushidoota hin badhaasu beeku. Reefu mushidoota san ka'ee hin badhaasa. Maali ergaan waan jiru nama fiduun ni mala. Mushidoonni kun akka har'a walaloo qaraatan kanarraa yoo jirjiirtan an keessa hin jiru. Waa itti daballa jettanii, waa kilaastara wayii itti finna jettanii yoo sarararraa baaftan waltajjuma kanarra dhaabbadhee isin dhawa akka har'a isin badhaasetti. Akkasi beekaa. Akka har'aa kana yoo afan walaloo ergaa qabdu ta erkaayoo qabdu jechuudha. Waltajjii hunda dhaqaatiin ture ani. Takkaa munshidoota hin badhaafne. Ergaa wayiiti munshidoota kana. Itti fayyadadhaa, yaamaa, afeeraa, gargaaraa, da'awaa haa isin gargaaranii. Ani beekamtiin tiyya afaaniini, waraqaaniimi, sartifikeetaami ani. Ani majliisa duran Amiin Ibrooti. Maqaan Amiin Ibrooti ol barbaadullee hin qabu. Ganallee yoo gana yaamtan waarree majliisa, maarroo majliisa dhiisaa ofirraa kana. Amiin Ibroo khalaas. Bakka namni majliisa ta'uun dhaqu biran dabre an Amiin Ibroo ta'ee. Miskiina wallah. Kolkolow. Waan tanatti nama kana ofirraa dhiisi. Sartafikeenni kiyya ka walii yaamanii itti farramanii nama kennanii. Asii galaa. Kanaan kennine. Duniyaa guutuu dhagaya jecha kana amma. Isin qofaami. Munshidoonni kuyyo har'arraa sharxii dhaggeeffadhaa. Akka har'a na dura qara'an kanarraa yoo waan birootti makanii wayii jirjiiran keessa hin jiru. Yoo akkanaan deeman bakka hundatti Itoophiyaa keessa ni qeebalaman. Daawaa anaa qaba. Gizee garii namni hogga use namni nama seeyata. Masii galee. Waltajjiin akkanaa hundi tiyyaan. Abbaa biroo hin qabdu. An jiraadhus jiraatuu baadhus. Dhageessanii yoo? Kotaas. Deemaas. Kota warri mushidaa. Akka har'a qaraan kanarraa yoo jirjiiran namni boruu dha'uu sana. Akkasi beekaa. Waltajjii walaloo har'a qaraatan tanarraa dhaabbadha achi deebi'aa jira kanatti. Walaloo akka amma har'a qaraatan ergaa qabdu kanarraa yoo jirjiirtan yoo hawaatti maktanii hoggasan gatii namaa qabdi yookaan san YouTube nama qeebalaa maarroon nama qeebalaa yoo akkas goggootan an keessa hin jiru. Akka har'a eegaltan kanatti sikkoo mandoo maqaadha malee daangaa hin qabdan isin. Kasi beek naa sii sirreessa yoo sirra hafees. Daangumaa hin qabdanu isin. Biyya alallee ganaa isin yaaman hundasi anaa ajaja. Allahu Akbar. Abbaan isaanii ana. Allahu Akbar. Walaloo Allahu Akbar. akka har'a qaraatan kanatti oofa. Nagayatti deema ta'a. Allahu Akbar. As qofaami. Guyyaan seensisa. Allahu Akbar. Bakka hundaa'uu ni yaamaman. Bakka hunda. Sheekkan Sheekh Jamaal hoggan laalu Sheekh Jamaal achi kajeelaa jiran fakkaatti Sheekh Jamaal. Waa laafaan fakkaatu Sheekh Jamaal kana jabeessaa duuba. Rabbi umrii isaa haa dheeressu. Sheekh Abdul Kariim umrii Rabbi haa dheeressu. Munshidoota footoo, daa'iyoota footoo asirra maxxansitan kana warra nan jaaladhu. Asir qajeeloo beekaatu. Warri footoo asirra kaan nan jibba jechuudhaami. Warri akka ija laalurraayi warri kun. Du'aata kana xiyyeeffannaa itti kennaa, mooraalii itti godhaa, akka isaan risaalaa Rabbii geggeessuu dandahan irratti gargaaraa. Maal jettan? Nama argatuun nama dhibaa beek. Ka argatan kunuunfatuun asirra dadhabbii qabna. Nama uumuun ammoo amata 40 fedha. Xaalibuun xaalibuu ta'uuf amata meeqa isa fixe? Shee Nuuruun Shee Nuuruu ta'uuf amata meeqa isa gaafate? Shee Abdusalaam ta'uudhaaf amata meeqa gaafate? Gaafa nuchi deebi'e. Hunqaa qoloo nyaatee buna gurraacha dhugee dabre jarri kun. Sheewwanniin faan keessaa Shee Abdusalaam. Gaafadhu. Hundi isaa jarri kun. Jara kana ta'uudhaaf ama 30 20 fixeet as ga'e. Yoo jarri kun rakishe ganaa aliifit deebinee mucaa tokko uumna hanga inni amata 40 ga'utti. Jabeessaa aadaa warra gargaara. Namni biyya biroo jirulleen akka jara kanarraa fayyadatu waltajjii tanarraa dhaamuu barbaada. Da'awaan nuti goonuu fi an godhuu fi ta isaan godhan adda adda. Ani kallattii takkitti kitaaba fi qur'aanaa sanin beeka. Akkana moo akkanaa beeka. Isaan ammoo kallattii hedduu beekan. Namni nan umrii barbaadaa ture amata 40 har'aa duraa yoo jenne, warri nan baatirii ibsee barbaadaa ture irratti illee hojjetaa ture warra akkanaati. Nama amantii qofa khutba afaan Orabaa loqodee afaan Oromootti hiiku qofaame. Nama barnoota ammayyaati fi amantii walitti qindeessuun barbaadaa ture. Har'a warra akkasii argatuu eegalle. Isin ammoo ka isin keessaa dhufuu taa'u Rabbumaa beekatu. Ka ajaa'ibaati. Maal jettan? Allahu Akbar. Jabeessaa jara kana, waan xixiqqoo keessaa bahaa. Jarri kuni da'waa nu fayyada. Nama hedduu biyyi qabdi. Hedduu qabdilleen hin beeka. Hin hinaafinaa, namni gariin ni hinaafa. Nilleen hinaafinaa hadaraa. Tiyya hinaaffaan qabdu dubbiin. An akka abbaati dubbii tiyya hin hinaafadhu. Namni dubbii tiyya hinaafe namoo abbaa isatti hinaafe. Nama haasawni abbatti hinaafe milkaa'u. Masii galaa akkana deema amna tana karoora bareeda irra jirtan waldeyni waliif. Mee waldeyni waliif kun kami dura ta'an isaanii? Mee dura ta'an kami waldaya? Hoo inni fakkaatallee kottu ati. Allahu Akbar. Waa kennaa deemna irraa beeku. Waldaa keenyaa. Waa Allahu kennaa Akbar. deemna. Ati nama waa hoogganullee ni fakkaata hoggas ilaalan. Namni gariin iitanarraa beeksisa. Jabaadhu, wanni ati har'a hojjeta amma dura hojjette ani hin beeku. Waldeenii kun amma dura maal hojjetee ani amma dura gabaasa isaanii hin dhageenye. Ammoo ta'arraa anaatu katabaaf ta'arraatu. Ta guyyaa har'aa Allahu Akbar. anaatu galmeessa fiin siin jee tana. Wanni inni itti dhaamu immoo wanni kun akka dirgin billiciin taane barnoo barattoota irratti hojjetuun kun, barattoota hayaa iskuulii fi barattoota yuunivarsiitii irratti hojjetuun kun duumessa bonaa akka hin taane, waan yeroo akka hin taane, waan isin hojjettan keessa bakkiti itti cimsuu qabdan asi. Maali bakki tun amata 4 booda namni as keessa taa'u kun amata 4 fi 5 isaa booda biyya bulcha. Asii gala hujiin kee barakaa qaba. Deemi taa'i Kadiroo. Si haa guddisu. Arrabaan sii kennaa jira sartafkeeta wayiitii beek. Rabbi sin dhoorkin. Ka harkatti waraqaa katabanii namaa kennan yoo eeyde sitti bari'a. Sitti bari'a wallaahi. Ka harkaa kana nuti kana kennina. Amma sii galaa arraatanii keenya. Abbaan galmeeffate ni galmeeffata. Kadiisee dantaa isaatii dantallee hin jiruuni Rabbi isa raffisin. Dantallee namaa jechuun akka nama laaffisee fakkaata. Jabaadhu Kadiroo. Thank you. Afaan Ingilizii hin beekan jettee lallaa wanni hin sissin jechuun. Waan irraa hafe isheen nuuruu fa'aa itti guuta. Ani kiyya hanguma roorroon dhoorkatani. Waldayni kun hojiin irra hojjete. Hojii barakaa qabu, hujii galata qabu. Eenyu barattootatu mana kana keessa jiraa naan jee kareefu odeeffannoo naa kenne, namni mana kana keessa jiru irra guddaan isaa barattootaa jee. Yoo odeeffannoo yoo dogoggora ta'uu baate. Ummata kanarra daguu jechuun ana irratti dalaguu jechuudha. Ana galata na biraa qabda. Abbaa ilmaan kana horee ka xarafa Oromiyaa Dambi Doollo fi asiin Sallaahad jiru. Miskiina wallaahi. San biraa galata qabda jechuudha. Oromiyaa guutuu Itoophiyaa irraa galata qaba jechuudha namni. Namuu isin wajji akka dhaabbatu dhaamsa dabarsuu barbaada. Waldaya kana wajji kheyrii inni dalagu irratti Sheekh Jamaal dhiifamu ami? Ma rakkoon qabu mi? Uf eegaa deemullee gaarii jechuudha. Sheekh Jamaal bahara Rabbiiti. Sheekh Jamaal illee sodaadhu. Bakka birootti immoo uf sodaachaatiin haasawa. Sheekh Jamaal kana guyyuma dura walitti dhufee naa ta'e inni hundu. Garii jaalalaafiin itti maraadha, siraa liqimseetiin garaa kaayadha. Akka yaada kootiitti haasawadha, tun waa fayyaa miti maraatummaadha. Sumarra nuf kaayee yaa abbaa daraadha, naggada tirfiinsaa caalu waannaadha. Takka dhageessee walaloo kana na munashidaa bar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Munshida yeroo dhabe. Yaa rajja munshid. Ee miskiina wallahi. Sheekh Jamaal as keessaa hin qaba. Sheekh Abdulkariim guyyaa dura walitti dhufnerraa naa ta'e jarri kun reefu ganama yoo si simanna jettan karaa hin deebi'an jee. Kami mucaan sun ka natti dawwalaa ture, mucaan sun jabaadha. Isumaasa wallahi namtichi kun jabaatu. Namtichi kun qub tokko dhadhaabe telefoona ishee. Akkanatti eessa gadi isin simanna dhaga'i hin jeen. Yoo si simanna jettan an deebi'ee beeki hin jeen. An simannaa fi jinni hin beeku. Deemee Sheek Jamaaliin na himee akkas fakkaatti dubbiini. Sheek Jamaal na dawwalee isa harka darbuu dadhabee yoo amiira diddan gaa akkamitti deemtan naan jennaan waa xiqqoo takka irraa qeebale. Ani nama simannaa abshiiru abbaay. Olitti isin haa simatuu kadhadhaa du'aayii godha hogganan deeme. Kuni waajiba. Ani amma yaamamaadhaa miti. Guyyuma natti himan malee waa'een kun waa'ee kiyya. Amma sii galaa? Waa'ee kiyya. Waa'een itti keessummooma uume. Qaamni as jiru ni qindeesse, jazaa Rabbi isaa haa kafalu. Ittuma anumatti hima malee itti gaafatama kiyya. Asii galee waajibuman dhufe malee waldaya kanaafis humaan goone, warra asallaatiifis humaan goone, dirqama kiyyan bahe. Isinii gala akkatti? Sheekh Jamaal, maashaa Allah, warri barattootaa ka as jirtan hundi keessanuu waan dur majliisa irraa qorrifattan san hidha hidhaa firraa kaayaatu. Odoo yuunivarsiitii Asallaa tanan dhufne manumatti itti qollofadhaa koottaatu. Majliisa kana itti siqaa, waan beekkomsa keessaniin gargaaruu dandeessaniin gargaaraatu. Karoora da'waa, karoora misoomaa, karoora majliisni kun qabu wajji gargaaraa. Kana islaamummaan asirraa kaate. Kanaafuu isaanilleen haa galatooman, isinilleen galatoomaa, waldayni waliif galatoomaa, barattoonni kiyyaa inshaa Allah yoo ajalli na dhufuu baate 2017 qabxii teessan ijaan agarra yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akka gaarii marxifadhaa, jabaadhaa, ummata keessanillee boonsaa, diintu isin eeggata, barnoota isin barattan hunda islaamummaan ni kabajji, ni eeggattillee du. Reefu Sheek Jamaal jaan. Isin eeggataa jira. Abdiin isin. Zamanni fuulduraa zamana jabaa. Zamana namni akka Amiin Ibroo kun bu'aa keessatti qabulleemi. Isin kana barbaada zamanni akkuma achi deemuun dhiira kanaa barbaada. Dhiira afaan yeroo sanii beektu barbaada. Yoo har'a dhiira san hin tolchin guyyaa san ni agamna nuti. Yoo har'a dhiira san hin qabaatin guyyaa san ni kufna, Rabbi nutti hin fedhin duuba. Guyyaan akkas tayaa deema. Ni gartan miidiyaa, ni gartan olola, ni gartan duniyaa, ni agartan aduwwii ilkee baafatte, ta ija ija isiis fuula soogiddaan dhiqatte. Amantii namaa arrabsuun sodaan, xiqqeessuun sodaan, nam tokko hin sodaanne. Yeroo akkanaa keessa mudachaa deemaa jirra. Nuti wardiyyaa diin keenyaati. Gizuma hundaa'utu waan duniyaa gubbaa jiru. Namaan lollan jennu, nama jeeynan jennu, nama miinan jennu. Amantiin amata 50 har'aa 20 booda isinii galee maal jettan? Salaamu alaikum.